Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa maal jaa fi suurati al-Ma'aarij? تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. في يوم كان مقداره 50,000 سنة جي. آية براخي ستي أمو في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون جي. واي قيا قياما خنو قايمو قيا توكيتشان قيا 50 قطاو جي. 1000 سنة مما تعدون. أما 50 قطاو جي. آية خان خي ستي أمو في يوم كان مقداره 1000 سنة. صح. 50,000 سنة في 1000 سنة جين. مي آية لما خنوا كمتي فهمنا مي كمتي ولدت. لقمتي مفسرتوني دبتني جران كناسة كغارت الرائب سني جران كك طبريتي في هكا ابن كثير الطبريني في هندنو ورتجر هندنو. أيوة. الرحاسوني جران مفسرتوني. في يوم كان مقداره 50,000 سنة جتشونسن. قال الطبري في تفسيرها أن الملائكة ومعهم الروح ملائكني القرني. أيوة. قويا توكو خيستي قويما توكو خيستي قويان توكي جانسوني بالنسبة لغيرهم قويان توكو قويما توكو خيستي القرن. أيوة. بالنسبة لغيرهم أمو يقون ما بروتي فلالي ويان توكيتشانسن 50,000 سنة بالنسبة لغيرهم. أمتا 50 يجو. أمتا 50 تكتاوى. فذلك هو يوم القيامة. 50 سن كميغا. 50 سني خانم قويا الدنيا خانا. آية سني ولف دولا. قويا الدنيا خانا أمتا 50 كتاوى. أمتا 50 أسي خانت يجو. تككنا. تكاهو وقيل غير ذلك. ملائكان قواني كانت قوياتو كتشا خنا خيستي ديمتوف مالي من منتهن إلى منتهن ديمتي. دتشي تربن دتشي جلافي جل الرايجو إلى هنگا منتهى عرشيتي يجو بكا قرتي عرشي ربيتي هنگا بكا عرشي ربي جينتي تكا سدرة المنتهى خجاموتي. أمتا 50 هنگنا ديماني يجو يمتوكو خيستي مسافة هنگا هنا فتن يجو. أمري چرا قبوسن ربي براغو أمري فودن هونو إلى هنگا تربن دچي جلاتي جيسن يجو أمري خنا ديماني جيسني أچرا ماس هنگا تربن سميتي أولتي هنگا قرتي منتهى عرشيتي منتهى سدرة المنتهى أكسد ديماني يجو معنا هنكنا تكاهم ظاهر مخان الرتدي فما جن علمان. قيل هو على ظاهره ظاهر مسار الرتدي فما وإن في ذلك اليوم 50 موطنا قويا توكيتشاك يا ما سنكيستي بوتا شنتمي جرا بوتان شنتمن سنو تكتكان سيدا أمتا خما أمتا خمتي كتوتي يجو خما أمتا خاسيتي قطويتي قوي مسن كيستي يجو. قويا قياما بكا دابتن بوتا شنتمي جرا. بوتا شنتمي جرا بوتان شنتمنو أمتا خما خمتي قطويتي قوي مسن كيستي وني أرقما خونيغا عموما وليغلتي كان دبتمي. أيوة. أكما أمان دورة دبتشات الرتي نموت غرير رتي مؤمن توت الرتي يجو. قويان سني سلبادا hanga raka'ata lamaan subiirra nama mu'mina irra salphaadha salphata dafee dhuma jenneeti akkas dubbanne jechuudha. Akkas. Akkuma gaammaan tana asumarrattu halkan cinqii tokko yookaan guyyaan cinqii tokko nama dheeratutti guyyaan qiyaamaa tokkichaan san hanga amata 50 itti dheerate jechuudha. Bootaa jijjiiruudhaan bootaan takkittiin hanga amata 1000tti itti dheeratte jechuudha. Guyyaa cinqii waan ta'eef jechuudha. Bakki dhaabbatan bakka 50 jira jechuudha. Bakka 50 jira. Bakka takka amata 1000 takka dhaabbatan. Waliigala bakki isaan dhaabbatan waggaa waliif fidame amata 50 qixxaawu jechuudha. Amata 50. Aywa. Sun egaa ayyaama aakhiraatiin hogguu fassarre jechuudha. Takkaahuu immoo amma takkaahuu guyyaa addunyaatiin hogguu fassarre hoo akkuma reefu jenne sanitti Abdallaa ibn Abbaas maal jedhe amata 50 jechuun kuni 50 nama biroo irratti 50 لو فرض. Seyrul insaan adeeminsi ilma namaa namaatu deema jennee odoo shalagne, deeminsa ilma namaatti odoo shalagne amata 50,000 taha. Waan maleekaan arshii rabbii sanirraa hanga dachii torban jalaa tahta saraa dhayxee amrii rabbii gaggeessitu deemtu kana amata 50,000 deemaa ilma namaa deeminsa ilma namaatti. Kun akkamiin tahuu qabaa jee Abdallah ibn Abbaas ibse jedhan, samii dachii torban jalaarra dachii torbanii gadii fi hanga dachii torbanii taata saraa gartee saraa rabbiin dubbate sanii fi hanga dachii torbanii torbeffaa sanitti jiddutti amata 500 jira. Achirra ammaas kaafnee gabaabumatti furdinni dachii takka amata 500 amata 1000 jechuudha. Dachii fi dachii jidduus masaafaan amata 500. Akkuma samiiti. Walumaa galatti akkuma samiiti. Amata 7,000 jechuudha. Wanni dachiitiis guutumatti amata 7,000. Dimshaashatti hogguu fuunu jechuudha. Hogguu san akkas ta'a. Dachii takkaa fi dachii taan jidduun amna amata 500 hogguu ta'u, furdinni dachii takkaa amna amata 500 hogguu ta'u, waliin dachiin torban amata meeqa taati? Amata 7,000 taati jechuudha. Akkas taate. Amata 7,000 taati. Amata samiinis akkasumatti furdinni samiidhaa takkaa jechuudha. Furdinni samii takkaa samii addunyaa tana amna amata 500 ilma namaati. Akkas. Amna amata 5 ka dhibba namaati hogguu shalagne jechuudha. Samii tanaa fi taan jidduun ammoo amna amata 500ti waliin 1000 tahaami. Kunis 10,000 bakka torba 7,000 tahaa jechuudha. 7,000 dachiitii fi 7,000 samii hogguu walirra keenye walitti idaanee 14,000 ta'a. Egaa amna amata 14 ta'a jechuun furdina gartee samiitii fi banaa jidduu jirtu masaafaa jidduu jirtu wajjin furdina dachii takkaatii fi masaafaa jidduu jirtu wajjin hogguu walitti qabnee walii idaane amna amata 14 ta'a. Amma samii torbanii fi hanga maqarrii kursii rabbiitii fi hanga arshiitti jechuudha. Maqarrii kursii rabbiitii fi hanga arshiitti amna ama 36tu jira. Amna namaatti hogguu shalagne maleekaan guyya tokko fixxu kana jechuudha. Jalarraa kaaftee hanga gubbaatti, gubbaarraa kaaftee hanga torban dachii jalaatti amna amata 36ti. Ilaalka kursii. Samii torbaffaarraa hanga wantaatti jechuudha, kursiitti jechuudha. Hanga kursiitti jechuudha. Kursi hanga kursii rabbii kursii rabbiitii fi hanga arshii jidduu jechuudha. Kursii fi arshii rabbii jidduu amna ama 36ti. Amni ilma namaa kanatti hoggaa. Amna ilma namaatti hogguu shalagne jechuudha. Odoo ilmi namaa deemuun dandeemee deeme ama 36 deemaa jechuudha. Kursii rabbiitii fi arshii rabbii jidduu. Taan amata 14 jenneemi. Waliin amata 50,000 ta'a jechuudha. Egaa amata 50,000 amanni 14,000 fi amanni 36 meeqa ta'a? 50 ta'a. Amata 50,000 50,000 sanatiniin kanuma addunyaa kana amna ilma namaatti amata 50,000 maleekaan deemtee wahii beeksisa rabbii kana gabbuuftii jechuudha. Egaa ergaa rabbii waan awaamira adda addaa kana taligaa adda addaa kana geessitee deebiti jechuudha. Laa yasuuna Allaha maa amarahum ويفعلون ما يؤمرون. أكستي خنيس دبة ميجرا. ما شاء الله. الدوبر هذا. أكنا. الدوبر هذا شيء نجا خرا الدور عنه همه. أما خران الرلافة خدراسة. إيه خدراسة نية خران الرلافة تي خدراسة نية. أيوة. الرجال ما خيس دابين بك شنطة ميجرا. بك تكا أما تخومة تكا دابتن. نعم. ولقلا خمة شنطة ميكتاوا. خمة شنطة ميكتاوا واي وياك يا ماتي نقوف السريج. ملكي بورو قاعد دنيا في آخرة.